Sallallahu alayhi wa alihi wa sallam maal jedhan? Man kaana yu'minu billaahi wal yawmil aakhir falyaqul khayran aw liyasmut jedhe. Namni Rabbii fi guyyaa aakhiraatti amane yoo dubbates khayruma haa dubbatu yookaan haa cal jedhu. Falyasmut jechuun cal jechuutu irra gaariidha. Wal maal jedhan Sayyidina Aliin kanarraa? Nadimtu alal kalaami miraara walam andam alal sukuuti walaa marraa jedhan. Yeroon waaniin dubbadhu hedduu irratti yeroo baay'een sheenawe, waaniin cal je'e irratti immoo takkaan sheenawine jedhan. Irra hedduu wanni rakkoo guddoo namatti fidu, ilma namaa kana rakkoo nutti fidu, waumaa arraba keenyaan dubbanne sani. Saniifi akkuma gorsa amma duraa dhageenyetti arraba fi kana tiifachuun waan gaarii irraa malee waan guddaadha. Waan ammaas akkaan ulfaatu jechuudha. Ilma namaa kanarratti akkaan ulfaatu. Bikka deemutti namni takkaa nama dubbachuu yookaan wal hamachuu, waan kana wanni haala kanarra namatti ulfaatu hin jirtu. Waa hunda dhiisuu namni dhiisi yoo jaaniin ni dandeeya. Ammoo hamarraa, waan hamtuu dubbachuurraa if qabuun tun hedduu akkaan ulfaatti. Akka nama sibiila gad liqimsi namaan ja'uuti. Kanaafi ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wa alihi wasallam arrabaa wajji wal qabatee hoggaanii fi miiraaja bahan bineensa xiqqaa tokko arkan. Bineensi suni akka jawweedhaatti bahe boolla xiqqoo takka keessa. Eega bahe boodaan bineensi kun hidaaba irra guddate. Guddatee akka dibichaa, akka sangaa ta'e. Eegana boolluma xiqqoo irraa bahe sani deebi'uu barbaada. Hin danda'u. Boolla akka jawwee tahee gizee duraa akka jawwee tahee bahee eegana guddatee akka sangaa tahe. Sangaan boolla jawweetiin seenuun ni danda'ama. Boolla sani deebi'uu fadha, hin danda'u jee. Maali yaa Jibriil wanni akkanaa kun jennaan, bar ummata keeti jeen. Rabbi nu haa baraaru. Ummanni kee jeen, tokko ummata keetiitu arrabaa wayi dubbatan jeen. Eega arrabaa waan san dubbatan boodaani sheenawanii. Sheenawanii wayi silaa dubbii san deeffachuu barbaadda. Waan arrabaan dubbate san wayi silaa dubbachuu baadhe jee sheenawee, eega sheena'ee wanni takka si afaanii bahe baatee qabuu hin dandeessu, kutte khalaas. Saniif arraba kana tiifachuun hedduu ulfaattuudha. Warra arraba isaaniillee khayrii irraa malee hamtuu irraa tiifatu Rabbi nu haa godhu. Hedduu ulfaataadha. Wanni akkaan namatti ulfaatu waa hedduu. Beela'e nama kana yoo soomani jetteen hin dhibu. Soomani yoo jetteenis hin dhibu. Qabeenyaas baasi, sadaqaas kan yoo jetteenis hin dhibu, laaftuudha. Ammoo arraba kana waan gaarii malee hin dubbatinii jechuun hedduu ulfaattuudha. Woma gaarii qofa dubbadhu. Bikka hunda rakkoo wanni tahu wooma arrabaan ilmi namaa dubbatu kanaatu rakkoo adda addaa tahee namatti fida jechuudha. Saniifi wooma kheyrii yaaduu, wooma gaarii yaaduu jechuudha. Waan gaarii dubbachuu. Waan kana hundaafuu matoorri arrabaatiis, arrabni kunis akka tolu wanni godhu qalbiidha. Qalbiin namaatu yoo tolte, qalbiin gaarii yoo taate, wanni arrabarraa bahus gaariidha. Yoo qalbiin badde, wanni arrabarraa bahus bada. Qalbiin tun akka matooraati. Matoorri yoonii fi bade makiinaan badduudha taati. Saniifi arraba kanaas qaamni ajajuu danda'u qaama tokko qalbiidha jechuudha. Qalbiin tun keessi yoo toltee wooma gaarii yaadde jechuudha. Nama hundaafu, ollaafiis, guddaafis, xiqqaafis waan gaarii yaadde jechuudha. Akhlaaqa gaarii qabaatte. Nama kana hundaa waan gaariin fadhaaf jettee yaadde, waan hamtuu san keessi kun yoo tole arraba kanallee tiifachuu dandeenya. Gaafa keessi bade wooma keessa jiru saniitu ba wa hussila maa fi suduur, tortora keessa ispoonjii keessee waan ni gaariin bahu qabdi jechuun ni ulfaata. Maaliif? Tortoruma sanii baa malee yoonii fi ispoonjii yoonii fi walitti micciirte bakka tortoraa keessa keessee wanni isiin baastu maali? Wooma hammaarratti san. Qalbiin ilma namaa tunis yoo tolte wanni arraba irraa bahu waan gaarii taha. Ijjilleen ija rahmataatiin wallaala yookaan namni ija bineensaatiin wallaala. Ergamaan Rabbii sanirraayi sallallahu alaihi wasallam maal jaan? Kafaa bilmari isman jaan, diliidhaaf ni ge'a jaan, gabrichaaf ija hamtuudhaan nama tokko, nama laa ilaaha illaa jee tokko ija hamtuun laaluuf diliidhaafuu ni ge'aafi. Nama ibaadaa Rabbii qabu, nama salaata salaatu, ilmi barsiisu, ija hamtuun laaluun diliidhaaf siif ge'a. Ija akkamii wallaala irraan tana muslimni? Ija akkamii wallaala? Kun hundinuu maali? Badinsa keessaa sani jechuudha. Silaa qalbiin toltee ijaanis ija raammataatiin namni wallaala jechuudha. Hoggaaniif xiqqaa garte namni kun nama ganaa diliin dalagini nama maali jetta jechuudha. Diliidhaan an dalage kuni ganaa kitaabni isaa, galmeen isaa haari'a jettee ija rahmataatiin laalta. Yoo guddaa agartee namni kun nama na dura Rabbii abbate. Ibaadaa Rabbii na dura dabarse jechuudha. Islaamummaa keessa na dura dabre. Guddaa keenyaaf kabajaa godhu jechuudha. Guddaaf. Kabajaa godhu. Namni nama guddaa kabaju jaa. Islaamummaa keessatti namni nama guddaa kabaju. Gaafa umrii isaatis Rabbiin dheereyseeti nama guddaa akkasii san ta'ee gaafa inni bikka nama sanii gahe nama isa kabaju isaaf godhaa Rabbiin. Nama guddaa kabajuun if kabajje jechuudha beeki. Nama gaafa ati bikka san geeyse si kabaju heddummeeyfatte. Laal kunoo wanni islaamummaan dhufteef kun hundinuu kabajaan nama guddaatis maal islaamummaan keeysaan qalbii teenyaan nama guddaadhaaf kabajaa qabaachuu kanan nu ajajje. Ijoolleedhaaf rahmata godhuu. Rahmata waliif godhuu jechuudha. Beela waa yoo garte beelallee yoo baasu dadhabde silaan qabaadhe beelaan baasa jettee niyyaa bareedduu akkasii san qabaachuu yoo qabeenya hin qabaannes silaan qabeenya qabaadhe niin gargaara jechuu waan dhugaadhaa san sirraa arkuu rakkataadhallee akkuma gurbaan biyyee walitti qabamtee teessu gaafa biyyatti abaar dhufte biyyee walitti tuulamte ilaalte way islaamidhaan taate fuudheetumaan ummata kana irra hiree beela irraa baasa hoggaa inni jee rabbiin sadaqaa tee sirraa qeebala jeen. Bar hin goone sadaqaatamiin sadaqadheen. Hay bara ati akkana jettee inni jennee sanuma rabbiin sirraa qeebalee hanqas takka keeysi namaa kun amma wanni inni dalageen keeysaan dalage malee sadaqaa san kannateetii miti jechuudha. Keeysa isaatu maal qaba jechuudha ilaalcha bareedaa nama hundaaf qabaachuu nama laa ilaaha illallah jee kan biraatiif illee uumamuma hundaafuu jechuudha namni nan jibbu hin jiruu waan jedhu qalbii teenya keessa jiraachuu. Wanni jibbanna ja'an hin jirtu islaamummaa keessatti. Jibbanna if keessaa baasuu, nama hundaafuu tola yaaduu, ija rahmataatiin wallaaluu guddaa akka guddaatti xiqqaadhaas ija rahmataatiin wallaaluu, wal jaalachuu, waliif jaalachuu islaamummaan kanaan dhufte. Ammoo jibbansaa fi haala haada walitti hidhuun kun waan haada waan islaamummaan ittiin hin dhufin jechuudha. Saniifi silman qaxaa akka jette islaamummaa wanni isiin dhufteen nama si mura maxxanfadhu re'ima kee si mura maxxanfadhu aboo dhiisi isaan bara akka malee abbaa kiyya godhan ummaatii akka malee godhani firumaa bara akkana godhani aboo akka malee nu godhanii nuti akkanatti firri keenya san akka malee nu godhani isaan san maxxanfadhu jechi firuma kee san ka si mure san ka akkasi si aarse san ka akka malee abbaa kee godhe takka ummaatii akka malee godhe warruma keessan takka akka malee si godhe fira san maxxanfadhu jetti hedduu ulfaatti laal. Wanni islaamummaan dhufteef bu'istu jee ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Wanni an argameef jee nama iddutti bu'istu li utammima makaarima al-akhlaaq. Akhlaaqa gaarii nama keessa guutuu. Akhlaaqa gaarii jechuun maali? Firuma akkasitti akka malee sin godhee ati hijaa irraa qabdu san isaanuma sanuu maxxanfadhu hijaa san Rabbumaaf jecha irra dabri. Sil man qaxa'aka jee nama si mure maxxanfadhu. Si muruun akkamiin? Tola sitti ooleetii mi bar badii si dalagee si mure inni nuyi. Nama tola namatti oolu namuu maxxanfachuun ni ta'a. Namuu san akkuma nama sukkaraa fi buskuta waliin naquuti. Alla isaan san bar na jaalatanii anis niin jaaladha nama tola walitti oolu sun naman dhibdu. Kana waan ta'eef jecha warra firaas maxxanfatu. Rabbi nu haa godhu ammaas nama badii si dalagallee oomfii godhiif jedhan. Nama si dallameefis oomfii godhi jedhan. Nama hamtuun si barbaadu ati gaariin barbaadi. Inni sila azaaba si naquu barbaadu ati jannata naquu barbaadi. Kunoo islaamummaan waan akkanaa kanaan dhufte. Kun dubbachuudhaa fi dhaga'uu qofaa miti. Warra waan dubbannee fi waan dhageenya kana itti dalagu Rabbi nu haa godhu. Beeki bikka dubbachuu fi dhaga'uudhaa keessa hin jirtu dubbiin. Namni nurraa milkii qabu waan kanaan itti dalaguudhaan ilaal. Nama si mure maxxanfachuu nama akka malee guyyaa akka malee ati itti haajamtee haajaa san si baasuu dide gaafa inni haajame haajaa baasuu. Nama si zallameef oomfii godhuu nama badiin si barbaadu ati gaariin barbaadu inni silaa ibidda si naquu barbaada. Ati immoo jannata naquudhaaf jannata hawwuufi kanaan dhufte islaamummaan saniifi barnoonni nu keessa qabaanne rabbiin maal jannat jechuudha. Alaa furushikum saafaatukum la saafaatukum malaayikatu alaa furushikum akkuma ergamaan rabbii jechuudha. Silaa akkuma akhlaaqa ergamaa rabbii bira akkuma silaa na bira itti jirtan kana gidee gabbaatanis qabaattanii akhlaaqni keessan mu'amalaan teessan hariiroon teessan hawaasummaan keessan hawaasummaa gaarii san silaa qabaattanii silaa malaayikaatu musaafaa isin godhaa ni ulfaatti jechuudha. Saniif warra arrabaa siifatu warra ija isaaniitis siifatu khayruma irratti siifatu rabbi nu haa godhu jechuudha. Hamtuu irraa warra siifatu rabbi nu haa godhu. Khayrii dalaguu tanaas rabbi nu haa laaffisu. Sheenaa duniyaa akhiraa jalaa rabbi nu haa baasu. Rakkataa keenyaas rakkatoo rabbi haa baasu. Hamtuu nuti beeynuu fi tan beeyne hundaa'u rabbi nurraa haa deebisu. Khayrii nuti beeynuu fi tan beeyne hundaa'u waliin rabbi nu haa qabu. Wal jaalalaa fi wal jabeeffachuu malee wal jibbansaa rabbi nurraa haa qabu. Wal deeggaruudhaa fi khayriirra wal dorgomuu malee wal dongoruudhaas rabbi nurraa haa qabu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك من الخير كله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك من كل خير ما سألك من نبيك محمد عبدك ورسولك صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون، ونعوذ بك من شر ما استعاذك من نبيك محمد عبدك ورسولك صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون، وأنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. Asumarra dhaabbannaa, yoo Rabbi jedhe inshallah sagantaan teenya itti fufa.